guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiitiin kan biyyoota 17 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka paawundi sterlingii, yuuroo, kaanaadaa, doolaara Awustiraaliyaa, doolaara Ameerikaa, doolaara Saawudii riyaala, Dubaay diraama, Kuweet diinaar, Kaatar riyaal, Joordaan diinaar, Bahaareen diinaar, Oomaan riyaalii fi kanneen kana fakkaatan qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaa waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan chaanaaliin kun kan keessanii odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu. Subscribe gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Guyyaan har'aa Janawaarii 15 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aa sharafni maallaqaa hin dabale moo hin qannase moo kan jedhu waliin ilaalla. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura gaaffii obboloonni na gaafataniin deebisa. Gaaffiin tokkoffaarratti obboleettiin takka na gaafatte, mee obboleettii samoona osoon ergadhe rakkoon ni jiraataa natti himi jettee obboleettiin na gaafatte. Hundumti keessan iyyuu maallaqa keessan karaa alaa yeroo ergattanii of eeggannoo guddaa godha. Yeroo kanatti karaa gabaa gurraachaa maallaqa ergachuun baay'ee rakkisaadha waan ta'eef kanaaf iyyuu dirqama karaa alaan ergadha jettanii yoo yaaddanii garuu hin gorfamu jechuudha. Karaa alaa ergachuu yeroo kanatti maaliif seeraan aladha waan ta'eef mootummaanis namoota maallaqa namaaf jijjiiranii akkasumas namoota jijjiirratanii barbaadee qabaa jira waan ta'eef jechuudha. Kanaaf iyyuu of eeggannoo guddaa godhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Jalqaba maallaqni keessan yeroo isiniif ergame namni maallaqa keessan isiniif ergu suni maallaqa keessan isiniif ergee ka'ee deebi'ee isinirraa kan fudhatu yoo ta'e akkasitti ergadhaa malee kallattiidhaan nama baay'ee keessa isaa hin beekne fuutanii maallaqa keessan yootti kennitanii rakkisaadha waan ta'eef of eeggannoo guddaa godhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Gaaffiin inni lammaffaan diinaara moo doolaaratu caalaa? Madaamiin koo doolaara nan siif kenna naan jettee Joordaaniin jira koodee jettee obboleettiin gaaffii kana na gaafatte. Diinaaratu caala garuu immoo obboloonni keenya Joordaan keessa hojjetanii Ameerikaa doolaaratu isaaniif kaffalama. Kanaafiyyuu Ameerikaa doolaara yeroo ishiin siif kaffaltu fudhadhuu siin jedha obboleetti kiyya. Gara Joordaan diinaariittis immoo jijjiirtee sii kennuu dandeessi. Fakkeenyaaf Ameerikaa doolaara 200 walii galtanii dhuftan yoo ta'e gara Joordaan diinaaratti yoo jijjiirtee 100 wayitaa jechuudha. Kanaafiyyuu sharafni isaa yeroo biyya ga'u walqixa ta'a waan ta'eef rakkoon hin jiru siin jedha obboleetti kiyya. Gaaffiin keessan isiniif deebi'eera jedheetanii yaada. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadheetti wal wajjin hadabarru. Koffaarratti kan argannu paawundi sterliidha. Paawundi sterliin tokko 253 tuqaa saantiba 76 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin paawundi sterlii tokko 205 tuqaa saantiba 90 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin paawundi sterlii tokko 204 tuqaa saantiba 82 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sterlii tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 220 tuqaa saantiba 11 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii yuuroo tokko 179 tuqaa saantiba 98 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 177 tuqaa saantiba 43
sadin sharafa ooleetiniin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafa ooleetiniin jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 136 tuqaa saantiba 34 sharafamaa ooleetiniin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 78 sharafa ooleetiniin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafa ooleetiniin jira. Itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 126 tuqaa saantiba 36 sharafamaa ooleetiniin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaarri tokko 98 tuqaa saantiba 73 sharafamaa ooleetiniin jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 189 tuqaa saantiba 18 sharafamaa ooleetiniin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 08 sharafa ooleetiniin jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 02 sharafa ooleetiniin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafa ooleetiniin jira. Itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 44 sharafamaa ooleetiniin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 02 sharafa ooleetiniin jira. Oromiyaa baankiin Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 75 sharafa ooleetiniin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafa ooleetiniin jira. Inni itti aanu Dubaayiidha. Dubaay diraamni tokko 51 tuqaa saantiba 50 sharafamaa ooleetiniin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 96 sharafa ooleetiniin jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 61 sharafa ooleetiniin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 28 sharafa ooleetiniin jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 616 tuqaa saantiba 02 sharafamaa ooleetiniin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 484 tuqaa saantiba 60 sharafamaa ooleetiniin jira. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 40 sharafamaa ooleetiniin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 266 tuqaa saantiba 77 sharafamaa ooleetiniin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Bahaarinidha. Bahaariin diinaarri tokko 501 tuqaa saantiba 73 sharafamaa ooleetiniin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 491 tuqaa saantiba 97 sharafamaa ooleetiniin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruppiin tokko 2 tuqaa saantiba 09 sharafamaa ooleetiniin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Indihaa ruppiin tokko tuqaa saantiba 68 sharafamaa ooleetiniin jira. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 59 tuqaa saantiba 95 sharafamaa ooleetiniin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa heewaan tokko 27 tuqaa saantiba 12 sharafamaa ooleetiniin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Chaayinaa heewaan tokko 20
21 saantiba 04 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Suudiinidha. Suudiin kiroon tokko 20 saantiba 55 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Turkiidha. Turkii riileen tokko 4 saantiba 38 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii godhaa fi amma xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.